du'aa fi jiruu jidduuti. Nama sadiin jechuudha. Maatii kiyya guutuu duunee waliin jechuudha. Subhaanallah yaa Rabbi. Duunee kanatti garaan galtee jirti ilmoon namaa nyaadhamti baaroo gubbaa nyaadhamee jira. Baaroo gubbaatti ilmoon namaa nyaadhamtee jirti. Wallaa ilmaan wajjin baaroo gubbaatti nyaadhamee jira bitaa namaa jabaara qaba way. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftooti dhaggeeffattoota keenya ashama harka fuunee akkam jirtan akkasanii fayyaadha. Please video tana haga dhumatti daawwadhaan isin jaati kanneen amantaa yerootti lenga ashama isin jedhan jira. Arraan tana video hojii tokko qabdanii isin dhufeeti. Video tana haga dhumatti daawwadhaa share godhaa wal bira gaadha. Arraan tana waa'ee jajii diraan bifa cuwaalfee jechuudha. Jajii akkuma si sanarraa jechuudha yaman keessaa nin gara jejuleessa fudhatee ka'een Harati kabamee hidhamee jira. Arraan tana asii arraan tana video takka doonii baara barran dooniin horudhaa deemaa jee video takka isinii maree jira. Jara keenya waa'ee isarraa jechuudha irra dabalee wanta takka wanni dhagee jiraati. Video tana haga dhumatti daawwadhaan isin jechuu barbaade. Sanbiraa ammoo dangadda video takka jechuudha isinii galaktiin ture. Jara keenya video sunillee dhimma waa'ee video saniitillee itti deebina araan tana taayee diitanaa jechuudha. Yoo osoo dhimma sana irra jirtu keessaa isin dhuftee yoo kaatan taate khalaas dirra lachuu qabeetiin acha kaayaa jira mana chanoo kaayatiin dhimmi jedhiin dhumnaan haattamaan giddi kana akka hin baara qaba hortemoo doonii hortemoo akkamii jee gizeen gaafadhu jara keenya waa hedduu takka jechuun namoonni guddisaa akka isin qabdeen dhufee jira. Wallahi mucaan sun maatii wajjin deema jechuudha. Ijoollee daa'ima xixiqqoo nama lama jechuudha. Akkuma agartan daa'ima tanaa wajjin karaa deemu jiraati. Isinillee egaa please amma ishii isin rabbiin jechuudha nagaan isin haa galchuu jaadha. Du'aayii isaan haa galchuu jaadha. Du'aayii gulaafin isin jaati warreen jechuudha amsa kanaan dhaga'een biraan video share godhaa wal biraan gaadhaa. Isin jechuu barbaade takkaan isin jaati eeggattoota keenya jedhiit ammaan tana dubbisee ture yoo kana hayyamuu taate inni dubbisee silaa shiftiin isaa dhaamti jirti jechuudha mucaan namaa jechuudha baharaa jechuudha ammaan tana qabadhee jira naan jechuudha baharaa qabadhee baharaatu jechuudha qabadhee naan jee jira ammoo rakkoo takka akkaatu rakkoo tamuu jirtillee nirtiitii jira keenya. Please video tana share godhaa wal biraan gaadha jajii biraan du'aayii godhaa isin jaa mudaasan rabbiin nagaan haa galchuu jedhati du'aayii godhaa isin jechuu barbaade takkanati waa'ee ammoo taa'aa dhimma kiyyaatillee jara keenya ittiin deebi'a. Taa'aa dhimma kiyyaa akkasumatti naan isadhaa ittiin deebi'a jechuudha. Takkaan isin jaati eeggattoota keenya akkasitti jajii gizeen dubbisee hin jira jara keenya wallaa jedhee dubbisee irra dabalee dubbisee hin jira. Khalaas baara tuqoo godhaa jee baara loluu jira jeetii please wanti keessanuu goreen asii daawwataa jirtan kun arraan tana waliin dhufee fi isa kanaaf du'aayii godhaaf ni siin jaa jechuudha. Isa kanaa mucaa kana du'aayii akka gootan hiikin jechuudha. Karaa kanaa viidiyoo qabadhee dhufee jira. Karaa warreen asii daawwatan hundinuu du'aa isaa godhaaf isin jaadha. Rabbi nagaan maatii isaa biraan haa ga'u ilmaan daa'imsan jecha rabbiin gartee nagaan biqilsatti haa galchuu jaadha du'aa godhaafi. Irratti dawwaleetiin jira. Irratti dawwalaan wanni naan jee ture baharaat lolee baharaat owwalaa jinii akkuma dooniin kaateen annu deebisanii jee takkanaati rabbii nagaan haa galchuu jaadha du'aa godhaaf isin jaa wallaa hangisee inni akkasitti baharaatu ogola baharaatu lolee maal nuko jiru baharaatu garaan galee gadi wallaa akkasitti jara keenya akkuma fiidiyoo duratti hirtan maaliif gadi jechuudha akkasitti jechuudha bara gubbaatti garaan galee gadi karaadhaan akkasumatti rifadhee jechuudha wallaahi rifadheetiin uuje maaliif akkuma uuje seenti fiidiyoo san beekaa akkas udeetti mucaa namaa rabbi nagaan haa galchuu jaallati. Du'aayii godhaaf isin jaa akkasitti baara lolee akkasitti dooniin aannan deebitee jee
bara ogore jenni tokko bara qabbanamanii anu injii ture akkasuma tarbin nagaan habaasu jaarati du'aa guraafni